Akkana wakanaa miti. Maal jettan? Dhiifamaa wajji. Silaa namni salaachiftanuu waan nama isin beekullee miti. Hariiroon isin jidduu jirtu Allahu akbar maa fi assalaamu alaikum. Kana wakanaa miti. Ree biyyarraayis fagaattanii ani immoo ganda keessan tokko tokkotti dhaqa. Ulamaa'ii leenjisa. Kutaalee takka takka ta Islaamni keessa xiqqaadha. Oromiyaan bar sheekha ganda kanaa wajji garaagarummaa qabdu bara Oromiyaan. Diin isiidha. Karaa amma nuti silaa keessa bobbaanee gallu kun kuni bar nama barsiisa malee ofiifuu darajaa barootu irra jiru bar uummata hawaasni jabaa jira. Ammoo bakka miidhamtuu jira. Bakka duulli halkanii guyyaa irratti taasifamu. Bakka san imaamman isaanii leenjifnee akka hawaasa kanaan dhaabbatan isin imaamman har'a asii walii qabamtan kun biyya 4 fi 5 karoora keessaa hin qaba. Nama timirtinnaa da'waa naa beeku. Timirtinnaa da'waa zarfi alaa fi beeku. Miskiina wallahi. Humnuma tanaan amirii Oromoo. የኢትዮጵያ የትምህርትና ዳዕዋ ዘርፍ miskiina amirii Idan eega maqaan sitti fuudhamu ashaaraa xiqqoo takka. Ani waan lammii kiyya uf duubaa qabu isinin qabaa baran. Ani guddifachaa keessani guddifachaa Islaamaa. Lammiin tiyya namni kun nuuf dhalate jechuma qabdi malee waan biroo qabu. Garuu garuu nuuf dhalate keenyaan ammoo sun waan falman hin qabdu ani kan ibroon kun hafuun ta'u karoo karaami. Suni hanga suma qabaame ammoo guddifachaa Islaamaa. Biyyoota rakkoo qabdu san leenjii kennaafi hanga baajanni Itoophiyaa san keessaa majlisni kun guddatee baajata baasuu danda'u yoo ni eege maal jettan waluun aftu dubbiini waan jarjaraa isin sheekkaanii fi kabiirran kanarra kaayeen jeeni bar sheekaniin hin jeeban san warri caayaa humbannaa kun jalaa fuudhe. Arra caayaan ni dalage. Ani horii kana takkaa Gambeella geessa achittiin baasa takka ammoo Benishangul takka ammoo Dabuub Itoophiyaa bakka Islaamni jiru. Basii galee ulamaa'ii achi leenjisa. Oromiyaa kana guutuu leenjisaa beekta takkaa isin gaafadhee achumaa baasnee achuma leenji isinumarraa gama keessan jedhee jarri uf danda'a. Ammoo amma bakka jabduu dhufte muslimni jiru fidaa waan isin illee jiru yoo jenne keessa eenyurraa kun. Kana qofaami biyyoota hedduu biyya keenya Shawaas ta'ee Wallaggaas ta'ee biyyoota xiyyeeffannaa da'waa barbaachisuu jira. Karoora cimaa qaban ture yogguu Oromiyaa irratti. Keessaa'uu Shawaa fi Wallaggaa. Gaafa da'waa Oromiyaa irra ture. Haala naannoo san jiru ni beektanii maal jettan? Sodaannee sheetichi kun jedhanii ni dhoowwanii gararraa dhuftu amrii beekanii gurra nu micciiranii jennee sodaanne. Sodaannee ofirraa xiqqoo hanga rabbi nuu tolchu jennee miila gabaabsina. Ati beektu beeki eenyu sodaadhallee beektu beeki. Masii galee. Inshallah rabbi nagaya nu uume akkasuma wajji naqamtee dhaqee leenjii kenne guyyaa 3 naqamtee irratti akkasii beek kanuma dachiin akkasii hadhooyi. Kanaafuu niyyaan qabnu kana waliin daleena diini kun inshallah. Warri humbannaa har'aa dhugatti gammachuun kiyya gammachuu jara kanaa waliin mufataan sodaadhe malee gammachuu makiinatii gadi. Masii galee sanii gadi baga jiraatan jarri kun. Rabbi jazaa isaanii qopheessanii ammas ani ganaa Sheekh Abdurrahmaan ol kaasanii Sheekh Abdurrahmaan kun tokko nu dhaafa jedhu lubbuu asin dagate. Kuni waan ajaa'ibaati. Horii kana amma horii kun horii ummata muslimaatiif kennan. Kanuma kanaaf manni muslimaa nama isa hoogganuu qaba amma biyyatti. Anillee nama sanirraa tokko. Sheekhni waan Islaamaa bu'e san gara akkaawuntii isaa mayse akka naan hin jenne. Akkana hogganaa. Ee, waa hedduu jira beeku. Namni gariin qalbii qabu beeku. Galeetiin koreen tun ni jirti, mari'adhee horiin sun eessatti seenuu akka qabu. Akkana hogganaa. Kunoo gaa gargaarsa akkanaa warri Riyaad maalirraa sheekha qofa badhaafnaa nu keessaa warri caayaa humbanna. Da'wa irraa qooda fudhanna jedhanii horii hangana argattan karaa kamiin eessarratti seenaa achiin mari'adhee an nama as jiru wajji wal qunnama inshaallah. Ammoo waan hin baay'ilama isinii seenu, horiin kun waan godhameef sanirra akka oolu qofa jala murama. Achirra dhaabbadhee yoon du'uu baadhee viidiyoo isaatii fi nama nyaatu kadhuullee isin garsiisa. Maal jettan? Kanatti amanaa, cinaacha mirgarra fa'a. Warri humban, warri caayaa humbannaa, insha Allah hulaa bantanii as boodallee amma kililii takka narraa uwwisanii, kililii sheekotii kenne hanga afurii shaniiti. Ramadaana boodatii yeroo qabeef gabasan. Jarjara godhe jennu kun. Rabbi waa hunda jarjaratti isaanii haa ta'e. Naannoo isaanii san Rabbi nagaya itti haa buusu. Nuti walitti illee oollaa beek. Gidee garii waliin nu yaaman illee beeki, yaa waamichuma ramaddii keessattuu waliin nu yaamanii beeki ganda. Ani beekaatiin dubbii dhiisee beek. Ni hinaaftan isin qaayidaa keessa. Hinaaffuma teessan ofirraa eeguutu malaaxaa hanga dur jiru olillee natti dabala. Duraanuu rifeensa qabu, oduma isin ofirraa eegnu hanga jiru buqqa'e. Malee jarri silaa waan jirumaa gabaabee kiyya ollaa kiyya jechuun danda'ame. Karama kanaa hoggaa yaamama walii yaamamna. Waamicha akka amma zamana biyya jirutti hin baane. Karama kanaa. Kanaafuu jarri kun hedduun irraa gammadee, gammachuu gurguddoo Rabbi isaan haa gammachiisu. Milkii guddoo Rabbi isaanii haa. Amma wali fayyinee miti. Namni waa guguungumullee yoo jiraate amma as booda maal ta'u? Namtichaa ooyiruu haqaafee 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 tana diddu masheeni jee. Yoo kanaan dhaluu diddu masheeni jee. Hawaa isinii hima, guyyaa har'aa koo. Aduu amma torbaan amma Riyaadii dabarsine kana booda namni tokkummaa ummata kanaa cabsuu deemu, namni ummata kana wal afaan kaayee walitti mufachiisu, namni ummata kana gandaan adda hiree rakkoo itti uumu matuma isaatii haa dhabu. Kata bidaa simaa dubbiin guyyaa qabdii beeku. Hin dogoggorin, dubbii fi moluu yeroo nama miliixin argan jedha. Lammiin tiyya irbuu hin qeebaltuu beeku, irbuu manatti nuuf hin gallu jetti. Akkasii bal irbuun hin gallu, ulaagaan jirreen dhaabuu ja'a lammiin. Matuma keenyaa jennee hawaasa kan akka wal afaan dhaabuuf, tokkummaa tana cabsuuf, bimii bittimii, diigii facaasii, irra jedhuu bashaggodhi ee miskiina. Kana namni walirratti himi hadalagu yoo dhiira tayan tokko tayanii miskiina. Wallahi waa garii silaa gurratti isin hasaasa. Akkatti hasaasuun dhabee beeku. Silaa mikrofoonan hin jiru gurratti isin. Abbuma fedhe haa ta'u, sheekhi shariif, nama waan ummata kana adda facaasu ajandaa godhatee deemu, abbuma fedhe sheeka ta'ee, darasaa ta'ee, naggaadee ta'ee, namtichi kun kheyriif akka hin deemne numa beekaa ammarraa kaasa isa. Maqaan amma caayan irra jala dhufne caayaa humbannaati. Kana waggaana jala keenya caayaa humbannaa jira. Caayaan humbannaa kun yoo milkaa'u misoomallee milkaa'u, barnootallee milkaa'u, hawaasa ofillee milkeessu. Waan Oromoon kasaartu ni jira? Maal jettan? Waan silaa nuti hojjetuu qabnu nurraa hojjete, obaa tolte abbaan caayaa taa'a jedhanii fayyada jechuun qabnu. Akkasii bara. Dhaabni dheengadda waliin torbaan kana turre kun hundi ani yoo tokko hundoo xarafa Dambidoolloo sannaa misoomsa. Manuma barnootaa tamaarii tokko naa ijaara. Akkana hoogganaa madrasaa takka naa ijaara. Xarafa cinaaf takka jiru masgiida tokko naa ijaara. Asiin xarafa Baalee ka jiru. Eela bishaanii tokko hawaasa kiyyaa baasa. Kiyyumaan. Ana waan ajaa'ibaa. Li'annahu hawaasa santu kiyya. Ummata gargaarame santu kiyya. Ganda keenya maan dhufin waan jiru. Ee miskiina. Ganda kiyya gargaarsi kuma kun jaarsuma hogga roobni roobu yaa rooba karaa mana intala tiyyaa san roobi jee. Bar rooba samiirra laalee jee bar. Karaa mana intala tiyyaa san roobi. Maaliif intala tanaatu xiqqoo qalbii namaa laafa. Rooba samiitu achi maysuu fedhe bara jaarsi. Kanaafuu waan amma zaahira kana hujiidhaaf yoo walitti dhihaatuudhaaf goone kun gama qalbitti akkan dhufne. San dhiyoo tana isinii dhaamee jira. Salaamatu sadri. Yaa hawaasa ta'ee isin amma waa islaamummaa shahaadarraa kaasee isin qaraasisuuf anillee waama waan ittiin quuf hin qabu. Ammoo akkamitti islaamummaa wajji jiraata? Namni miseensa islaamaa ta'e tokko maaltu isarraa eegama? Maaltu irraa bareeda? Maaltu irraa fokkata? Maal hojjetuu qaba? Maal dhiisuu qaba? Wanni dhiyoo tana haasawaa jirru kanaa beeku. Amala fokkataa Nabiin alayhi salaatu wassalaam Allahumma inni a'uudhu bika min munkaraati al-akhlaaq wal ahwaa'i wal adwaa. Yaa Rabbi haala fokkatarraa isin maganfadha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhukkuba hamaarraa isin maganfadha. Fedhii lubbuu ta daangaa hin qabne irraa isin maganfadhaa jedhe. Haalli fokkaturra wanni hamaan jiru beeku. Ilmoon haalli bade. Abbaa haalaa amalli isaa badaa ilmoo isaa namaa ergataa beeku. Abbaa hamaa ilmoo isaa eenyu ergata? Haala hammaatuun Nabiin alayhi salaatu wassalaam haalli hammaatuun layufsidul amala kamaa yufsidul khallul asal akka khal yoo dayman laaqan balleessutti haalli hamaan hojii namaa balleessa. Bakka kana saafii haa goonu hoggaa hawaasa keenya wajji jiraatu. Amma dubbiin jabduun asii beeka. Inna Allaha laa yanzuru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Rabbiin furdina qaamaa naman laalu, bareedimina fuulaan laalu, dheerinaa gabaabinan laalu, qal'inaa fi furdinan laalu. Wanni Rabbiin gabricharraa laalu qalbii. Hangam takka qalbiin gabricha kanaa nagaya qabdi, hangam takka qulqullii, hangam takka gaarii, hangam takka histii hin qabne, hangam takka jibbanna hin qabne. Kana wanni Rabbi laalu. Hujii namaa laala. Bareedinni hojii namaatiin kana laala Rabbiin keenya. Nabi Ibraahim alayhi salaam yaa Rabbi abbaa kiyyaa naa araara. Du'aayii godhu. Walaa tukhzinii yawma yub'asuun. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Guyyaa nama qalbii bareedduun fuula Rabbii dhufe malee namni bu'aan argan. Yaa Rabbi guyyaa san naa rahmati jedhe Nabi Ibraahim beeku. Nabiyyiin Rabbii amma qalbiin isaa hammeenya qalbii odoo qabaate akkami Rabbii nabiyyii godhaa'u nu barsiisu. Haala kana namni qalbiin isaa fayyaa hin qabne, namni qalbiin cubbuun dhukkubsate, dhukkuba onneetii ni beeku. Kana doktorri haga danda'e ni yaalaa beeku. Doktorri kanaa immoo Qur'aana malee hin jiru. Jara kanaatu yaaluu beeku. Qalbii nama jibbuun dhukkubsate. Qalbii haga warra keenyaa malee namni hin jiraatin jechuun dhukkubsate. Katabinaa siimaa baabaa kiyya. Qalbii guddina ofii malee guddina nama biroo jibbitu saniin dhukkubsate. Ka dubbii bareedduu dubbatus kanuma isaanii. Ka qabeenya qabus kanuma isaanii. Ka aangoo qabus kanuma isiin feetu sana. Waan agarte hunda akka lukkuutti gama ofii haaduu kanaan dhukkubsate. Lubbuu uf tuuluun dhukkubsate. Namarratti uf tuuluu, saahibuma ufirratti uf tuuluu, jaartirratti uf tuuluu. Lubbuu jibbanna namaatiin dhukkubsate. Jibbanna. Lubbuu histii fi waanyoon dhukkubsate. Histii nama hasaduu. Lubbuu nama waliif jiruun dhukkubsate. Lubbuu. Nagaya hawaasni argatuun isii dhukkubsu, hawaasni jeeqamuun isii gammachiisu. Kanaan dhukkubsan. Tana lubbuu dhukkubsachuu jechuun illaa man atallaha biqalbin saliim, qalbii waan kanarraa qulqulliitiin nama fuula Rabbii dhaqe malee namni najaa bahuu hin danda'u. Nama tokko ture gaaf tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masgiida keessa taa'u. Namni ansaaraa tokko ol seene. Nama wudu'atee bishaan areeda isaa kanarraa akkana bubu'a, jaarsi huccuu isaa asirra kaatee, ulee isaa asirra kaatee masgida ol seene. Nabiin maal ja'aa turan? Sallallahu alaihi wasallam sa dur salawaata nu dhoorkite jettanii zama tokko isin nu agarre. Maal jettan? Darasaan salawaata nu dhoorkite jettanii lolaan turree hin jee isinii kun. Amma yoonaa isin dhoorkeef. Nama tokko ka warra jannataatu hulaa masgiidaa tana isinitti ol seenuu jiraataa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam oduma akka taa'u. Jaarsuma aadiitu shaalsaa asirra kaatee, ulee asirra kaatee, wudu'atee hulaa tanaan ol seene. Nama tokko ka ansaarati ni beeka. Dabre kun hanganumatti. Guyyaa lamaanitis ammallee nama tokko ka warra jannataatu hulaa tanaan seenaa jedhan. Namtichuma santu dhufe bifuma sanitti. Huccuunis tanuma kalee, shaalis kanuma kalee. Huccuu jirjiiruun hin qabu beek. Lubbuu jirjiira malee. Nasi galee uffataa fi nyaataan wani inni jirjiiru xiyyeeffannaan isaa ruuhii isaa jirjiiruu jedhu. Guyyaa sadaffaatis akkasuma jaan namtichuma saniin seene. Tokko Abdallah ibn Amrii jedhaniini asuma keessa jira. Aboo jaarsa kana jala zamana namni kheyrirra wal dorgomu. Zamana namni ulfinarra wal dorgomu. Mee namtichi kun wama inni dalagee warra jannataa nabiin isaan jee sallallahu alaihi wasallam jala galeetuma namticha kana wajjuma bulee waan inni hojjetu laalee anis waan akkasii hojjedhaa fi beeku. Horrojuu waan jedhee beektame? Ee miskiina wallah. Namni barbalaa horrojaa ture ka kheyrii horrojuu jira beekaa. Ka qormaata hatuumi kheyrii wal jalaa laallatuu jira. Bira galee halkan 3 moo maal bira bulee, abbaa kiyya wajji wal dhabne, yaa adeeroo na bulchaa jee. Seenii buli, manni kan Rabbiitiin jedhani ni bule. Inni maal eegu jira? Jaarsa kana eegu jira. Maaluma dalagaa namtichi kun? Egaa masgiida namuu wajjumatti salaataami. Maali kophatti addatti wanni namtichi kun argate? Guyyaa sadaffaa yaa adeeroo jee. Ani waa abbaa kiyya wajjillee waliin lolle, tooftaa wayiitiin baafadhe. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam nama tokko ka warra jannataa isinitti ol seena jedhe, guyyaa sadeenuu sii seene. Maaluma hojjettee duniyarra osoo miilan deemtuu jannanni waraqaan jannataa sii kennamte sartafikeen? Wahuma kana sirraa bara jeetin as bule. Hoggan laalu immoo kunoo waan ati hojjettus waa waan addaan agarre, angala ka'uu kiyyaa jeena. Egaa waan nama quubsu takka dhagarree beek. Ee miskiina wallah. Asii galuu qajeellotti. Yaa ilma kiyya, dubbii wama ati agarte sanii waan namarraa addaa waan hin qabu je'ee dogga mucaan achi garagale, mee as deebii jeen. Ani wanni nan qabu yoo jiraate anumaa jibbanni islaamaa qalbii tiyyarra jiru takkaa rafee bulee hin beeku. Qajeelloon laali. Anaa jibbanni muslimaa qalbii tiyyarra jirtu takkaa rafee hin bulle jee. Oofii godheeti birra fadhii. Maal jee mucaan? Tanuma wanni nuti dhabneehu jee. Wannumma qabtummaan ati itti milkooyteehu tana. Ta namni dhabees tana. Uf duba deebi'a, waa xiqqoo jiraanna jiruu tana. Nam meeqaa sitti awwaalaa jira. Ka firri isallee qabriin argine. Yeroo xiqqoo dabarsaa jirra. Hadara yeroo tana jibbanna namaa asitti kuusnee akka jiraanne. Nama garii bakki tun mana daabbooti. Mana daabboo bakka daabbootti affeelan. Rabbi isa godha nama garii. Hoggu takka hin qabbanooytu bakki tun. Oowwa nama miidhuu, nama walitti diruu, nama jibbuu, nama hamatuu, nama hassaduu, nama waan nyawuu, nama waan jedhanii hiikan hin qabu. Eenyu irra miiti beeyta wanni tun? Namni ati hasaddu kunuma takka hin ta'u si miiti. Galgaluu jilba dhaabee ih ja'a, ihi isaa isa jeefti malee namni nagumaan bobba'ee bara. Ha waanya'u numa waanyawaa, ha horu numa horaa jedhanii beeku. Amma sii galee waanyoon hormaata namaan dhaabduu bara. Hin dhaabdu. Am yahsuduuna annaasa alaa maa aataahumullah saboo jarattiin nama waanyiti waan Rabbi namaa kenne irratti. Ati bar hoggaa obboleessa kee waanyoo taatu, hoggaa hassaddu, maal waa isaa mi bar Rabbii isaa kenne saniin lolu jirta bar. Akkana hogganaa mi? Maaliif kana akka kennite jechuun maa ana akkana goote, maal abalu akkas gooteen Rabbi dalagaa Rabbii balaaleffataa jirra. Qalbii saafii haa goonu jara keenya. Dhiiras tahee dubartis tahee bakka kana saafii godha. Namni ufii hin tolin lammiif hin tolu. Namni uf najaan baasin lammii najaan baasu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam ibda bi nafsika jedhe. Dura teetin eegali jee beeki nabiin lubbuu teetin eegali jedhe. Dura ufiif tola namni. Eega san tolina isaa kana hawaasa isaatiif share godha. Kanaafuu tolina qalbitti haa deebifnu. Bakka kana saafii haa goonu. Walitti haa gammannu, waliif haa gammannu. Walii gammaduun maal rakkoo qaba? Ani yoo ati horte siif hin gammada. Yoo argatte siif hin gammada. Yoo gudde siif hin gammada. Ati horuun namnis kiinoomsu. Akkasiin beeka. Namuu qooda Rabbi isaa qoode qaba. Walii ol ta'uu waan tokko. Kennaan adda adda ta'uu waan qabu. Laakiin namuu kennaa qaba Rabbi biraa. Qalbii saafii haa goonu bakka kana. Salaamatu sadri laa ya'diluhaa shay'un. Bakki tun nagaya nama ta'uu wanni isin qixxaatu hin jiru. Qaama namaa keessa foon akka chiilchoo tokkoo jira jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa wanni sun tole qaamni namaa ni tola. Yoo wanni sun badde qaamni namaa ni bada. Suni qalbiidha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa bakki kun nama tole harki ni tola, gurri ni tola, kheyrii malee hin dhaggeeffatu. Harki ni tola, kheyrii malee hin qabatu. Miilli ni tola, gama kheyrii malee hin deemu. Arrabni ni tola, kheyrii malee hin dubbatu. Duruu tole namtichi kun. Salaamatu sadri irratti haa xiyyeeffannu. Qalbii wal jidduutti nagaya haa goonu. Haa wal jaalannu. Waa takka maallaqa itti kafaltanii. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ayna al-mutahaabbuuna li jalaali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma laa dhilla illaa dhilli. Ayna al-mutahaabbuun labsii godhama qiyaamaa mee Mee warri Rabbii jecha wal jaalatan koottaa har'a caayaa gaaddisa kiyyaa jala ta'aa, har'a gaaddisni tokko hin jiru gaaddisa kiyya malee jedhe. Al-mutahaabbuuna fillaahi lahum manaabiru indallaah. Warri Rabbi jecha wal kabajee wal jaalatu kun minbara marcuma teessumaa Rabbi biraa qaban jee kursii amma irratti wal lollee daaraa taane qaba. Kursii nuuraa jedhan amma kursiin kun waanuma tana ta ifaa fakkaata. Ambiyoonni illee kan isaaniif hawwitan maaliif qawmi tun jarattiin tun maaliif waan kana argatte? Jaalala naa fi ati walii kennine jaalala waliif goona. Hulaa hedduu dhabaa jirra. Hulaa hedduu ofi cufaa jirra. Namootuma muraasa nu keessaa golophateetu hawaasa illee booreessee, qalbii booreessee. Akkana ja'a beeki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna minan naas unaasan ja'alahumullah mafaatiiha lil khayri maghaaliqa lil shar. Hadiisa tokkicha kana qajeeloo irraa dhaggeeffadhu. Nama kana keessa nama miftaaha khayrii Rabbi harka kaayee jira jedhe. Sharri hulaa sharrii ka cufu hulaa khayrii ka banu. Nama akkastuutu hawaasa keessa jira jedhe. Hulaa sharrii ni cufa. Hulaa khayrii ni bana jedhe. Rabbi miftaaha khayrii harka isaa kaaye. Dubbiin isaa khayrii bana. Hujiin isaa khayrii bana. Hujiin isaa sharrii ummata irraa cufu. Ammallee ilma namaa kanarra nama Rabbiin miftaaha sharrii isa godhe ka khayrii cufu jedhe. Namuma kana keessa jira. Eenyuu isaa hujumaatu namaa galcha waan namtichi ta'e. Nama hulaa sharrii banu hawaasatti ka hulaa khayrii cufu mas odoo silaa lachuu baneetuma dhiisillee waan tokko beeku. Sharrii qofa uummatatti banaa cufuun beekuun illee cufu. Hoggaa hawaasa keessa jira ilma barakaa ka hawaasaaf barakaa, nama wajji jiruuf barakaa, ummata fiitis barakaa. Nama akkasii ta'uu barbaada. Namuma tokko tokko Rabbiin hawaasa kana barakaa godha. Namuma tokko kanarraa maqeen hawaasa kana kasaara. Ollaa keessatti ilma barakaa, maatii keessatti ilma barakaa, hawaasa ofii keessatti ilma barakaa. Waja'alanii mubaarakan aynamaa kuntu jeebee Rabbii barakaa narra kaayee bakkuma jiru hundatti ilma barakaa na godhe. Barakaa waa laaftuu ni beeku, ilma barakaa Rabbi isin haa godhu. Amiin jettan moo lamii jettan? Ilma barakaa Rabbi isin haa godhu. Bakki inni dhaabbate barakaa, bakki inni taa'e barakaa, wanni inni dhaga'e barakaa, wanni inni yaade barakaa, wanni inni hojjete barakaa. Ilma akkasii Rabbi isin haa taasisu. Aduu arraa booda hulaan komii, hulaan alaan alaa, hulaan maqaa wal xureessuu arra booda cufaadha inshaallah. Hulaa saniin bana namni jedhe. Kan jala dhaggeeffadhu. Hulaa saniin bana namni jedhe. Hoggu 100 itti haa yaadu odoo hulaa saniin banne. Hoggu 100. Aduu arraa booda walii yaaduun, wal kabajuun, wal dhaggeeffatuun, wal jala deemuun haala amala keenya haa ta'u. Maal jettan? Wal kabajee wal jala deemuun, walii itti qabuun, wal deeggaruun, wal tindhisuun, wal gorfatuun, wal barsiifatuun. Lammiin ilmoo fi ilman hamattuu ban lammiinti. Lammiin ilma ni hamatti moo ni gorfatti? Duuba seerri kun amma namni gariin itti warri Riyaad nagaa qaba, Rabbi nagaa isin haa godhu, namoonni biyya garii faa jiru, ka inni bobba'ee itti galu kun heera Rabbii yoon ta'in, heera abbaa keenyaa yoon ta'in, seera biyyi takka itti bultu yoon ta'in, eessaa dhufe inni kun? Ka biyya biroo jiru sanii baanaa bee, ka Riyaadiin warri Riyaad nagaa qaba. Maal jettan? Ilma lammiin tiyya ilma ni gorfatti moo ni hamatti? Ni gorfatti. Duba maaluma taane nuti balaa maaltu nuti bu'e? Warra san balaa maaltu nuti bu'e? Warra san ka ilma hin gorfanne, ka ilma hamamu. Isinii mi beeku? Kolkolo warri Riyaad akkas hin dalagu. Abasii galee. Ani 2007 biyya Ameerikaa dhaqe. Anaa darasaa baraariiti xiqqoo malee. Maaliin maal qabadheetiin Ameerikaa dhaqa jee muddamee muddamee muddamee. Yaani yeroo qilleensarra lafa dheertuu tana bararee mee ilmuma tamiiniin achi dhaqate. Rabbi na kaasee hoggaan achirraa gale Ameerikaan baanan tanumaa kaasate jiru tokko ni dhageessanii kaasatan. Ameerikaan baanan tanumaa kaasite jiru tokko gadhiise. Hawaasa keenya keessaa tuutti takka lolte. Tuutti duraanuu hoggaan ani bakka san dhufuu na shakkaa turte, saboo namticha kana ofii yoo ergimu kanuma kanaaf namni carraa biyya biroo dhufuu namni argate ni hin jiru, akkamiin dhufe namtichi kun warri. Tuutti takka ta gaafasuu kana jettee jira. Yoggaa kaaseenni kun faca'ee achittis deebi'e kunoo duraan isin himnee namtichi akkatti nu arrabse laa. Qoonqoo biyyaa isin baase nuun jedhe. Nuti immoo rakkoon teenya rakkoo qoonqotiin rakkoo beekaatiin dhiisee beeku. Minisootaan akkana waliin dhaabbatte. Jarri natti hin himne, guyyaa lamaanitti na yaaman 2008 moo. Yoo inni namtichi sun as dhufe akka jara kaan timaantimii fi killeen tumne sanitti tumuu teenya. Beekadhaa jedhee. Jarri isheen yoo dhagaye dhiiroo sodaateen nurraa hafa jedhanii dhoysaniituma magaalaa seene dhufe. Manguddoo nama lama gurguddaa jira. Dhufanii sheekha oduu wayii takkaa jira. Homaa yaadin ati, nuti immoo kaasetta keetis dhaggeeffanne, waa takka sharrii keessatti hin garre. Jara sanuu gaafanne mee waan biyya hin jirre je'e. Lakkii ni hambisee malee waan biyya jiru hin jirre. Duuba yoo maal balleessa? Ati muujizaa wayii qabda fakkaataa jee tokko. Duraan magaalaan tun oowwituma turte. Ati qab jennaan bakka tana buutee dhabde. Ani dura yookaan waltajjii irra ba'e dhagayaan waanin asirratti haasawe namni tokkos irraa gaafatu anaa irraa gaafatu. Warri na yaame sirraan gaafatamu, nam tokko sin gaafatamu. Anaa jecha kiyya irraa gaafatamu. Lammiin tiyya ilma ni gorfatti malee lammii ilma hamattu hin qabu jechuudha. Namni akkuma gommaa hafuura irraa baasanii gattee jiru. Booda yoggaa muhaadaraa finnee an bakka hulaa tana ga'e, namni irra foolfitee dhiifama sheeka, duraan wahuma jenne, bakkuma takkaa lama qoonqotu biyyaa baasee jedhanii nu aarse, dhiifama sheeka keenya mataa dhugumaa beeku. Lammiin tiyya ilma ni gorfatti malee hin hamatu. Beekaa kana kan jedhu. Kana fakkeenyaaf inni isinii fide. Nu keessaa namoonni tokko tokko yoo dogoggore ni gorfanna inshaallah har'a booda. Hin hamannullee, hin abaarrullee, maqalleen tuynu ni gorsina yaamnee maal rakkoo qaba? Yaamanii teessisanii wanni kun sirraa bahe, sirraa argame, maal yaaddee goota? Kan namni kun yaaduma qabaa miti. Maal yaaddee waan kana hojjete? Maal qaba? Hasaaraa qabaa yoo kana goone? Amna tanaa wajji haa deemnu, Rabbi nagaya isin haa taasisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala jiruu teessan illee bareedduu haa taasisu. Biyya tana insha Allah eega kan laffaatan kamil.